Obbo Taayyee, gaafiif deebii kanaaf eeyyamamoo ta'uu keessaniif baay'ee galatoomaa. Ayyee, isinis nu gaafachuu keessaniif ulfaadha. Toleen, jalqabna. Gaaffii keenya kan jalqabnu dhimma yaa'ii caffee miilanaatiin kan wal qabatuuni. Yaa'ii caffee miilanaa irratti qofaa keessan sagalee mormii yoo kennitan mul'ataa ture. Sagaleen keessan akka ukkamames immoo miidiyaa hawaasummaa irratti himtanii turanii, maalirraa maddeeti sagaleen keessan akka hin dhaga'amne kan godhan jettanii yaaddu isin? Akka yaadaatti maalirraa akka ka'anii jaruma beeka. Garuu wanni anaan haa galu maalinni, gabaasa dhiyeessan san akkaataa itti waan achirratti qoqopheessan sun waan silaa caffee guddaa san madaalu, yoo yaadni bilisummaadhaan irratti kenname nuuf hin darbuu, rakkina qabaa ka jedhu ofiifuu ofitti beeku jechuudha. Waan godhan san, waan gabaasaan dhiyeessan san, keessattuu barreeffama irratti kakaaseen ture yoo laalte, wanni amma rakkoon naannoo keenya keessatti uumame sun barreen gaddaa baatii muraasa keessatti waan kana toora qabsiifna jedhamee dhaadatameeti an deemame. Garuu deebinee gaafa hoggaatti wal geenyu rakkoon bakka barreen gaddaatii ol lafa bal'aa cehee gidiraan uummata irra gahus gamaa gamanaanuu baay'ee dabalee jira. Wanni sun eessaa ka'ee eessa gahe ka jedhu, maal karoorfannee, maal raawwannee, maal hanqannee, maalii fi eenyutu maal balleesse immoo achi keessatti an jedhu kan homaa achi keessaan qabu gabaasi kuni. Miidhaan uummata irra gaheellee hammam guddataa akka silaa namni gargaarsa illee itti gaafatu, namni manaa buqqa'ee jira, jiran biyya nanu qarqaaraa jedha. Biyya biraa olaalteeti. Kan naannoo Amaaraa namni meeqa akka buqqa'ee hin beekna. Kan naannoo Affaar namni meeqa akka buqqa'ee hin beekna. Kan naannoo keenyaa garuu nama meeqa buqqa'ee, eessatti, eessa jiraa ka jedhu gabaasi hin jiru jechuudha. Kun yoo silaa namni bilisummaadhaan ka'ee ajandaan sun qabamee irratti dubbatamee, yaada kana jala dhaabbachuu hin dandeenyu, kanaafuu ukkaamsuu wayyaa ka jedhu waan filatan natti fakkaate. Tole. Tibba kana keessumattuu caasaa paartii badhaadhinaa irra deddeebiidhaan yoo qeeqxan ni mul'ata. Tarii paartii badhaadhinaa naannoo Oromiyaa keessa wanni deemaa jiru maali? Qoodinsii fi gareen amma mul'atu hoo maali kan isin qeeqxan? Akka waliigalaatitti paartii badhaadhinaa keessatti rakkoon jira ka jedhu sadarkaa sanitti wanni himamu hin jiru. Wanni miseensi baay'een, hooggansi baay'een gubbaa haga jalaatitti rakkina jiru kana baay'ee dhukkuba. Jijjiiramuu qaballee jedhee yaada. Wanni rakkoon jiru murna xiqqaa maafiyaa of ijaaree hannatti bobba'e hin jira. Wal diddaan jiru isa wajjin malee paartii badhaadhinaati kan jedhu miti. Jarri kun immoo akka qajeeltuu badhaadhinaatitti qaamaan malee yaadaan badhaadhina miti. Badhaadhina keessatti ida'amuu keessatti isinis dubbisuu hin dhabdani. Wanni achirratti qajeeltuu keenya innee nu itti walii galle waa hundaa ol kabaja lammiileeti. Jarri kun lammii fi kabaja hin qabu. Wanni nu jenne bilisummaadha. Jarri kun nama ukkaamsa. So warri badhaadhina miti jechuudha. Badhaadhina ofiin jedhee waraqata qabaachuu danda'a malee, murni xiqqaan nama sodaachisee nama ukkaamsee deemu kuni badhaadhina miti. Wal diddaan badhaadhina keessa otoo hin ta'in, xannacha badhaadhina fakkaatee achi keessatti marge isatu badhaadhinaan wal dhabaa jira malee badhaadhinaan wal hin dhabne jechuudha. Rakkoon immoo wanni irratti wal didaa jirru tokko, akka qajeeltootitti qajeeltoo badhaadhinaa irratti wal diddaan jira. Namni qajeeltoon kun akka qabametti ittiin haa hojjennu, ittiin haa bullu, karaa santu badhaadhinatti nu geessaa, karaa santu ida'ee nu humneessaa jedhee ka yaadu jira. Jarri immoo ida'amuu kana hin barbaadu. Nuyi shiratti ogeessaa, nama kana kaan garana qabnee, kaan garana qabnee, keessoo isaa wal dichisiisnee binnaa, siyaasaan obbolummaa miti, shiraa gidiraadha jedhee warra yaadu sun qajeeltoo badhaadhinaa irratti warra badhaadhina ta'ee fi warra qajeeltoo badhaadhinaa hin qabne hedduu garaagarummaa jira. Ka biraa dhiittaan mirga namaa hin jira. Kunis tokko, mootummaan akka mootummaatitti mirgi namaa ofii mirga namaa cabsuu hin qabu. Waan kana waan kaleessa qabsoofnee fi wanni wayyaanee dinneef illee, wayyaaneen nama kolaasaa, wayyaaneen nama ajjeesa jenneeti. Mootummaa nu keessa jirru keessatti wanni akkanaa, wanni akkana fokkuu godhamuu hin qabu. Yoo namni yakkee seeraan qulqullinaan yakka godhatanii fi yoo hin ajjeechisallee ta'e seeraan qoratamee mirgi isaa eegamee raawwatamuu qaba jennee amanna. Garuu bakka kanatti mirga namaatiif murni naatoo hin qabne hin jira jechuudha. Bakki itti wal didaa jirru bakka kana jechuudha. Kan wal dide badhaadhina otoo hin ta'in badhaadhinaa fi waan badhaadhina hin ta'in jechuudha. Tole, amma murna xiqqaa faayidaa dhuunfaatiif socho'u jira. Akkasumas immoo kan wuskii cirifkatu mana farsootii wasaasoodhaan ka galu jettanii miidiyaa hawaasummaa irratti illee barreessaa turtan. Murna kana maqaa dhooftanii abalu maaliif jechuu dadhabdan, warra kana eenyu isaan? Suni yeroon isaan geenye, gaafa ga'u maqaan dhoofna. Murni uummataaf naatoo hin qabne, ka gaafa namni du'u inni sirbu, kan dhimma uummataati irratti mari'achuudhaaf yeroo hin qabne, ka dhugaatiif bashannanaaf immoo yeroo hin dhabne hin jira. San suutumatti deemna. Murni kun aangoo qabaa jechuu? Aangoo qaba ka'e. Qabsoo ammatti jirtanitti yaaddoo nageenyaa akka qabdan dubbattan, keessumaa miidiyaa hawaasummaa irraa akka barreessitanitti yoo nuyi duune ijoollee keenya uummanni guddisaa hamma jechuutti geessan. Yaaddoon nageenyaa isin qabdan kun maalirraa maddee, wabiin keessanoo maali amma? Wabii suni wannoo miti, waan gaafa dura qabsoo eegallullee wabii waan seenne san, wabiin qabsoodha, injifannoodha, wanni biraan jirtu. Garuu wanni amma sodaachisoo maal maal kana sodaattu tokko, namni murni ati dubbattee beekadhu ka jedhu jira. Dubbattee beekadhu kan nama sodaachisu. Si rashannaa, rashanamuu maltee ka jedhu jira. Adda adda si rukunnaa ka jedhu jira jechuudha. Uffatan dubbatu. Hin dubbatinii, abbaan waan Oromoo tanaanumatu akka fedhe godhaa. Ati humnaa keessaa hin qabdu, qooda hin qabdu. Ani ilmaa, ati immoo ilma buddeenati an jedhu, an akkasitti yaadu. Hin jira, kan nama sodaachisuu barbaadu jira. Yaa, nama hunda sodaachisuun hin danda'amu. Nama miidhuun, nama ajjeesuun hin danda'ama, suni bakka baay'eetti ta'eera. Hacaaluu Hundeessaa fa'aa irratti samirrattuu ta'eera. Sun rakkoo miti, garuu saniin gamana ani bilisummaa uummataatiif qabsa'ee ofiifuu immoo ka ukkaanfamu ta'e, kuni waan gatii itti kaffallisaniin faalladha. Kana namni fudhatu hin jiru jechuudha. Egaa isin yaaddoo sana himtanii booda namooti obbo Taayyeen hangaa olaanaadha. Ministeera Deetaa Ministeera Nagaatii. Kita irra jira kana wal qabatee isaan ministeera deetaa nagaa ta'anii nagaa isaaniitiif akka yoo yaadda'anii, wanni kun ergaa akkamii qaba? Lammiin siivilii ta'e immoo hammam yaadda'uu danda'a akka jedhan jiru. Isin kana irratti maal jettu? Akkasiin jedhe, mirgi namaa bakka baay'eetti dhiibamaa jira. Hin yaadatta ka ajjeechaa abbootii gadaa. Bakki rakkoon akkasii itti deemaa jiru, namni siiviliin akkanumaan qabamee dhaanamu, kan akkanumaan ajjeefamu, kan ani maqaadhaan beeku hin jira jechuudha. Bakka kanatti dhimma kanaan wal qabatu, kaleessas wanni wayyaanee lakkii jenneef mirga namaa dhiiba. Ilma namaa ajjeesa. Wanni waan akka wayyaanee sanii ammas yoo jiraate, wanna san sirrii miti, hin ta'u jechuun waan barbaachisaadha. Rakkoon jira jechuudha, yaaddoon jira. Akka paartii keessaniitti marii keessoo karri isaa cufamee jira jettanii eertaniirtu. Hammam yaalii gootanii ijibbaata irra geessan? Rakkoon jiru hoo maali? Wanni marii keessootiif karra cufe? Baay'ee gaariidha. Ani baay'een yaalii gochaa ture, kanaan duras dhaga'uun ooltanii, gaafa jecha abbootii gadaa sana. Hoggaa gabbaanee dubbannu keessatti maan mari'attanii namoonni jedhanii jiru. Dhugaadha. Qabsoo gaafa gootu, walii wajjin gaafa gurmooftu, karaa keessoo teechee cufattee mari'attee rakkoo kee hiikkachuun hin barbaachisa. Garuu murni amma jennu kun mariin akka godhamu, walii wajjin dubbiin akka godhamu hin barbaadu jechuudha. Inni cufaadha. Tole. Amma dura yeroo ajjeechaan abbootii gadaa Karrayyuu raawwatame sana, battala sanatti caasaan nageenyaa mootummaa ajjeechaa kana kan raawwate caasaa shaneeti, hidhattoota shaneeti, abaa'oo shaneeti ka jedhu ibsa kennee ture. Tibba sana isin immoo ajjeechaa kana keessaa qaama mootummaatu harka qabaa jettanii, dubbiin san immoo dhuguma akka isin jettan ta'e. Dhiyeenya kana immoo dhimma ajjeechaa qondaala poolisii Salamoon faa keessattis harki caasaa mootummaa jira ka jedhu ka himtu. Ragaa maal qabdu isin waan kana irratti? Waan kana irratti ragaa jiru jira. Wanni dhiyeenya kana mul'achaa jiru, wanni ammatti ifan goone jira. Garuu waan tokko tokko namni akka duubatti deebi'ee dubbii san laaluu fi Koomishinar Salamoon nama ittaanaa koomishinaraa ta'ee poolisii Oromiyaa tajaajile. Gaafa immoo karaa bahaa kanaanii uummanni keenya ka Harargee, ka Baalee gaafa duula Abdiileetiin buqqa'an san, nama uummata sanirraa rakkoo qolachuuf achitti miseensota poolisii wajjin duule, nama gatii guddaa kaffale, nama baay'ee beekamaadha jechuudha. Awwaalchi nama kanaa garuu maarshi baandiidhaan hin taasifamu. Yoo duubatti deebitee ilaaltu, maarshi baandiin argamuu dhabuu qofa otoo hin ta'in, seenaan isaa barreeffamee hin dubbifamu. Abbaan silaa poolisiidha. Maatitu jarjaree haa awwaalamu jedhee jedhameetti sababa hin taane dhiyaate. Odoo awwaalchi isaa, odoo boo'ichi isaa illee akkaaf gara hin godhatiin kan deeme goonni ammas ga'u sun. Isa laaluu hin dandeenya. Ergasii as wanni dhufaa jiru immoo, wanni mul'achaa jiru immoo waan namni sururu hin jira jechuudha. Saniin gamanatti namni gaafa sanii isaan wajjin rukutamu Komishinar Tasfaayee Dinquu ka jedhamu kan waaqi du'a oolche, kan akka malee miidhaan irra gahe, yaalii silaa biyya biraa ka isaa ajajame warri uggure jira jechuudha. Akka inni yaala kana hin arganne. Suni maal inni ka jedhu hiikoon itti kennu duruu jira. Saniin gamanatti garuu wanni amma booda deebinee ilaallu jira. Isin bakka bu'aa uummataati, fakkeenya yoo adda baasnee himne aanaa Kuyyuu fi naannawaa san bakka buutanii jirtu. Naannoon isin bakka buutan kun immoo rakkoo nageenyaatiin aarsaa guddaa bakka kaffalaa jiru. Wanni guutummaa Oromiyaa irratti deemaa jiru isin akka bakka bu'aa uummataatitti akkamitti madaaltu haala nageenyaa amma Oromiyaan itti jirtu kana? Dhugaa dubbachuu fi akkuman gara oliititti sii kaase, rakkoon akkana hammaatu kun akka dhufuu deemu waggaa 2 dura, waggaa 3 dura argaa turre. Akkaataan caasaa nageenyaa itti qabaa turre, akkaataan siyaasaa naannoo keenyaa itti hoogganaa turre, bakki sunitti wanni jal'ate baay'ee jira. Sanirraa qabdee gaafa laaltu wanni akkanaa akka dhufu inuma beekamaa, lakkii dhufaa jira jenneellee himnee jirra, na qofa miti, namoonni biraas jiru. Ammarra dhaabbannee yoo laallu garuu waan baay'ee ulfaata, waan takka argamee hin beekne, bara dhiirri itti gudeedame, bara abbaan gadaa itti ajjeeffame, bara namni bakka baay'eetti bahee galuu itti dadhabe, waan baay'ee fokkisu jira jechuudha. Kun namoota gariitiif namni milkaa'ina hunda galeessa jedheeti dubbata. Milkaa'ina hunda galeessa bara kana ka goone jedha. Milkaa'ina hunda galeessa yoo ta'e wanni kun kaayoon qabame maal inni? Kaayoon nu beeknu badhaadhina hunda galeessa jenneeti mari'annee qabanne. Warri gadadoo kanaan milkaa'ina hunda galeessa jedhee himu of course waan hojjetame haaluuf hin ta'u. Qamadiin qotame jira. Amma xiqqaatuu danda'a, guddatuu danda'a, manneen barnootaa ijaaraman jirani. Garuu immoo manneen barnootaa ijaarame san akkuma jiru ta'ee kan deebi'ee naannoo kana keessatti gubatee, kan naannoo kana keessatti barbadaa'ee manca'e immoo amma ijaarame san hin caala. Waan kana walitti hidhanii ilaalanii milkaa'ina hunda galeessa keessa jirra hoggaa jedhan maal jechuudha ka jedhus laaluu hin dandeecha. Tole. Amma rakkoo hammaataa keessa akka uummanni jiru naa kaastan, eenyutu itti gaafatamummaa fudhachuu qaba waan amma Oromiyaa kisaaraa Oromiyaa keessatti karaa nageenyaatiin ga'e kanaaf eenyu gaafatamuu qabaa jettu isin? Waan amma keessa jirru kana akka ta'u qaamni qooda taphate baay'eedha. Jalqaba irratti qabsoo karaa nagaa injifatee magaala seenee gara bosonaatti deebisuun sirriin turre. Qabsoo karaa nagayaa gara jeequmsaatitti oofuun sirriin turre. Ammoo uummata keessa deemee mirga namaa saamicha, jecha waan hin malle godhu kun sirrii miti. Sanii olitti garuu mootummaan ofiifis mirga namaa tuquu hin qabu, nama mirga namaa cabsus namarraa dhoowwuutu irra ture. Akka mootummaa naannootitti itti gaafatamummaan akka immoo namni garas hin deemnellee namni gochuu danda'u siyaasaa kana akka gaariitti qabee bakka mariin barbaachisuttis mariin godhamee akka silaa dubbiin interestii uummataa, fedhii uummataa kana gara malle hin geessine, namni uummata harkaa qabu, namni biyya harkaa qabu, namni resourceii harkaa qabu, wanni mootummaa irra jiru kun waan kana tolchuutu irra ture. So itti gaafatamummaa olaanaan mootummaati. Dhimma dhuunfaa keessanii tan sin gaafadha. Eegdonni keessan akka kaafamantu odeeffama. Kuni hammam dhugaadha? Suni dhugaadha. Rakkoo guddaallee miti immoo ka'ee jira. Wanni amma yaaddoo ta'u garuu hin jiru. Isinii fi namoota akka keessan miidiyaa hawaasummaa irratti caasaa mootummaa keessa taa'ee barreessu kanaan warra aangoo barbaadu himanni jedhu isin irratti hin ka'a. Qabsoo amma itti jirtan kanaan dhuguma wanni isin itti jirtan kun aangoo barbaaduudha, maaliif immoo akkas jedhamtu ture? Even warra biraatiif qabsoo godhuu, nama biraatiif duuba jira, nama biraatiif ergataa malee akkan duratti siin jedhe lafti badhaadhina, wanta akka rakkoo hin jiru, badhaadhinni sun hunda galeessa jedhee taasaan gartuuti. Waan silaa biyyi guutuun, waan silaa addunyaan argu waan akkanaati. Anillee namni yaada akka kiyyaa qabus Rakkoon kun sirratuu qabaa. Qajeeltoo qabsoofneef qabnaa. Yaadama irra dhaabbannee qabsoofneef qabnaa. Ida'amuun amma jal'atee jira. Badhaadhina hunda galeessa jennu kuni mataa badhaadhina maatii muraasaa ta'aa jira. Uummata kaaniif immoo gadadoo dhalaa jira. Uummata keenya kana ulfina inni kaleessa qabu xiqqeessaa jira. Kabaja inni qabu, tokkummaa isaa laaffisaa jira. Humna isaa dadhabsiisaa jira. Akka itti deemnu kanaan fagoo deeman jirru, dubbii kana dhaabbannee ilaalle, akka paartii akka mootummaatittis waan sirreessuu qabnu sirreessinee, qaamota dubbiin kun laallatu kan keessa jirus ka ala jirus walii wajjin dubbannee, uummata kana akka humnoomsin, hariiroo sabaaf sablammii wajjin qabnus, gahee biyya kana keessatti qabnus akka inni toora qabatu, akka inni kallattii qabatu gochuu qabnaa, gochuu barbaachisaa ka jedhu jechaa irra malee, nu ammas aangoo hin barbaannaa, nu kennaa jennaan namni nuti hin jiru. Ammoo ani aangoon ani irra jiru bakkan duraan ture ol state ministeeriin jiraani. Namni biraas sadarkaa sanitti fedhii dhabaa aangoo kana qabu hin jiru. Waa hundaa ol garuu aangoo yoo barbaadde illee barbaaduun cubbuu miti. Haa ta'u, aangoo eessarratti qaban? Yoo biyyi sadarkaa amma irra jiru kanatti rakkoo keessa ka jiraatu ta'e, yoo uummanni guyya guyyaadhaan kan makaraa argu ta'e, yoo diinagdeen biyyaa sadarkaa kanatti kalaamsha'u ta'e, aangoon ati hawwitu eessa? Jiraachuufuu wanni yaaddoodha. So kana arguu dhabanii dubbii akkasumaan asiif achi qaqqabuun, waan hin fakkaanne fakkeessuun waan ta'uu miti jechuudha. Amma keessoo dhaabaatti ulaan marii cufamee jira. Saniin ala immoo hojimaan illee cabee jira jettan. Adeemsi kun yoo furamuu baate tarkaanfiin keessan itti aanu maali? Adeemsi kun hin furamaa jennee amanna. Inni furamuu baate immoo ogguma inni furamuu dide laallee goona. Amma hin furamaa, miseensi baay'een, hooggansi baay'een wanni kun akka hiikkatu barbaada. Hin hiikkata, hin mari'atama. Abbaan badii, abbaan yakkaa hin gaafatamaa jennee amanna. Tole. Kan biraa, barreeffamoota keessan keessatti yeroo hedduu akka ibsitan shanee gosa lama jiraa jettan. Shaneen gosti lamaan kuniif eenyu fi eenyu? Yaa'u kaan akkuma duratti jedhe kan bosona jiru jira. Kan yeroo mallatti uummata keenya gara bosonaa akka deemu godhe. Kaan immoo kan mootummaa keessa mandheffate jira. Yakki gamanaayis gamasiis hin raawwatama. Wanni waliigalatti warri nuyi shira beeknaa, wayyaan irraa barannee warri jedhus jira. Warri kunis waan tolchan kaa waaquma beeka. Naanna'ee naanna'ee garuu ka keessoo keenya jiru jira. Kan ala jiru jira. Kun akkanumatti. Tole, obbo Taayyee, ani gaaffii kiyya xumureetiin jira, yoo waan dabaltan qabaattan. Waan dabalu xiqqoo qaba. Murni nu ogeeyyii shiraa ta'edhu kun ajandaa gandummaa hoofuu jira, quba qabna. Ajandaa amantiillee hin oofa. Warra abbaa baluu, warra abbaa baluu jedhaa, kun hin ta'u. Warra waan dheengaddayyuu saniin durayyuu nu kuffise, erga kufneellee akka hin kaane kan nu ittise isa. Kanarraa of eeguun hin barbaachisa. Tokkummaan humna akka ta'e namoonni beekaan hin himu. Tanuma dhaamu kan. Tole, obbo Taayyee, gaaffiif deebii kanaaf eeyyamamoo ta'uu keessaniif baay'ee galatoomaa.